Jiraadha mataa diinaarra jedheen fuulduratti soomaan shakkuu jira gooftaan abdadheen anin du'u nan jiraadha mataa diinaarra jedheen fuulduratti soomaan shakkuu jira gooftaan abdadheen. Jirraafamte yonnaa rommite namoonni jalootas yonnaa gubate keenya jira Yesuus dhabate naasuun qabamne maaliif rommina har'oo darbiine bormaa ta'inna jennee shakkinu ganaa jiraanna harka isaa qabee nurraa Yesuus nu tiksa eenyuu nu argee nyaatu billaan qarrisa. Harka isaa qabee nurraa Yesuus nu tiksa. Eenyuu nu argee nyaatu billaan qarrisa. Hundumtuu gaddee boohee yoo mataa addatu. Yesuus nu wajjin jira kan nu dubbatu. Harka isaa qabee nurraa Yesuus nu tiksa. Eenyuu nu argee nyaatu billaan qarrisa. Hundumtuu gaddee boohee yoo mataa addatu. Yesuus nu wajjin jira kan nu dubbatu. Innaalla dirree gamaa, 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 du'aan hin baatu gumaa. Innaalla dirree gamaa, innaalla dirree gamaa, innaalla dirree gamaa, innaalla dirree gamaa. Yesuus nu wajjin jira du'aan hin baatu gumaa. Biyya Sodomiin keessa lootiin harka isaa qabee baasee ergamaan gooftaan. Dhagaan gubee boba'u samii dhaga darca'ee gubee godoo jalloota. Abbaan bade yoo bade nu wajjin hin bannu hambaa taane jiraanna. Laftis galagaggalee abiddis yoo boba'ee da'oo tolu nuu qabna. Duuti olollee du'aa naasuun lapheen soquu taateen addunyaa kana. Goota du'an jiifatee Yesuusin keessa jirra attaamin nagaa dhabna. Aduun nagaanii baati hin hafnu nu dachaatti. Fureen keenya nu dhufaa inni banuu cufa. Aduun nagaanii baati hin hafnu nu dachaatti. Fureen keenya nu dhufaa inni banuu cufa. Inni banuu cufa. Inni banuu cufa. Inni banuu cufa. Hin boo'inaa Kiristoos hin dhufa. Inni banuu cufa. Inni banuu cufa. Inni banuu cufa. Hin boo'inaa Kiristoos hin dhufa. Akka nama abdii hin qabne maaliif naasuun dhiphannaa bitaaf mirga ilaalle. Qilleensi baraa raasee raasee iddoon nu butu akka warra maannaalee. Galaanni du'aa nyaatee danuu yoo hawaallatee warra Yesuus hin qabne. Nagaadhaan baanee galaa maaltu nu sodaachisa akka warra abbaa hin qabne. Rifeensa keenya muree eenyumatu cincisa yaada Yesuusiin ala. Naasuun qabamnee teenyee maaliif gaddinee boonyaa? Yesus jira abbaan fala. Hin sodaannu wanta har'a ta'uu laalle. Hin sodaannu maal taana jennee yaanne. Hin sodaannu, abdiin keenya nuuf jira. Hin sodaannu kan darbate nun laanne. Hin sodaannu wanta har'a ta'uu laalle. Hin sodaannu maal taana jennee yaanne. Hin sodaannu, abbaan keenya nuuf jira. Hin sodaannu kan darbate nun laanne. Holqatti galuu beeknaa dahoo mana abbaa keenya. Maaliif gaddinee boonyaa? Yesuustu lolaa keenya. Deebi'een isin fudhaa jedhee waadaa nuuf galeen. Ol baana gochoo baafnee, abdiin nu jira ammallee. Jalloonni iddoon qabanii ibidda qoodisaanii. Dhufaa jira gooftaanii, gonfoon nu eegamnuuni. Isa dhageenyi arguufi bakka jedhamnes ga'uufi Yerusaalemiin deemnaa biyya naniif dammam. Isa dhageenye sarguufi biyya jedhamnes ga'uufi Yerusaalemiin deemna biyya aannaniif damma. Yerusaalem biyya dhaala keenya. Yerusaalem biyya nagaan guutu. Yerusaalem biyya qulqulloota. Yerusaalem biyya faaruun guutu. Yerusaalem biyya dhaala gonfoo. Yerusaalem biyya duuti hin jirre. Yerusaalem biyya yeroo maraa. Yerusaalem dukkana hin jirre.